Yeroo hundumaa Waaqayyoo gaariidha. Lafa kanarra yeroo jiraattu waanuma ati barbaaddu qofaatu sirratti ta'a miti. Yeroo tokko tokko waan ati hin eegne tasa karoora isaas hin qabne yookaan immoo hin barbaannetu jireenya kee irratti ta'ee argita. Garuu immoo yeroo hundumaa Waaqayyoo gaariidha. Al tokko tokko osoo ati gaarii barbaaddu wanta ati jireenya kee keessatti hin abjoonne hamaan tokko sirratti ta'a. Yeroo sana abdii kutattee mogoleen kee si bu'uu hin qabu. Waaqayyoo wanta tokko gaafa jireenya kee irratti godhu karooraa fi fuuldura isaa wanta gaarii tokko kaa'etu godha jechuudha. Kanaafiyyuu haalonni hin mijanne haalonni jireenya kee keessatti sitti hin tolle yeroo si mudatan ati fuulduratti akka gaariin si quunnamuu fi Waaqayyo immoo wanta gaarii siif godhuuf akka jiru abdattee jiraachuutii qabda. Wanti hundumtuu yeroo hundumaa gaarii ta'uu hin danda'u. Guyyaa tokko wanta bareedaa keessa oolta. Guyyaa tokko immoo miira hin taane keessa oolta. Guyyaa tokko boorsaan kee guutee waan barbaadde ajajattee waan barbaadde nyaachuu dandeessa. Guyyaa tokko fayyaa qabaattee akka barbaadde adeemuu fi akka barbaadde fiiguu dandeessa. Guyyaa biraa immoo boorsaan kee duwwaa ta'ee waan nyaattu dhabdee harka namaa ilaaluus dandeessa. Fayyaan dhabdee deemuu dadhabdee mogoleen kee si bu'ees jiraachuu danda'a. Garuu immoo kana hundumaa keessatti Waaqayyoo gaariidha. Inni guutuu danda'u hir'isuus ni danda'a. Inni jiraachisuu danda'u ajjeesuus ni danda'a. Egaa fayyaa gochuu kan danda'u dhukkubsachiisuus ni danda'a. Waaqayyoo gaariidha. Isa kanaaf namni hundumtuu miidiyaa kana jalatti bakka koomentiitti Waaqayyo gaariidha jedhaa barreessaa. Warri waan hamaa keessa jirtanis warri gammachuu gaarii keessa jirtanis Waaqayyo gaariidha jedhaa barreessaa. Sababiin isaa galgala kana Waaqayyo gaarii akka ta'e kan nuti si yaadachiisuu barbaanneef nam tokko tokko yeroo haalli mijatuuf yeroo gara gaariitti ba'u wanti sun akka darbu hin irraanfata. Sammuu isaatti hin yaadatu jechuudha. Yoo qabeenya horate qabeenyi sun akka badu hin yaadatu. Bara baraan waan jiraatu itti fakkaata. Darbee immoo namni tokko yeroo hiyyoomu hiyyumni sun ni darba jedhee sammuu isaatti hin yaadu. Isa kanaaf firoottan koo miidiyaa kana dhaggeeffachaa kan jirtan sagaleen kun kan isin bira ga'aa jiru. Ilaa yoo horattan qabeenyi darbuu danda'a. Fayyaan darbuu danda'a. Qaamni keessan har'a fayyaa kun bor bututee dulloomuu danda'a. Darbee immoo yoo hiyyoomtan hiyyummaan keessan darbee bor sooromuu dandeessu. Wanti hundumtuu akka sanatti nafu dhaabbatee hin hafu. Garuu immoo dhaabbatee kan hafu bara baraan Waaqayyo isa jiraataa ta'e qofaadha. Isa kanaaf kan nuti Waaqayyo gaariidha jenneef. Kanaafiyyuu haala isin mudate, rakkina isin mudate, miidhama jirtan keessaa ba'aatii amma sagalee keessan dhageessisaatii komentii jalattis barreessuudhaan Waaqayyo gaariidha jedhaa dubbadhaa. Waaqayyo gaariidha. Gaarummaan isaas bara baraani. Waaqayyo isinaa eebbisu eebbifamaa iddoo gaarii keessa jiraadhaa. Thank you.